Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashama harka akkam jirtu warroon amantii biroos fayyaa keessanii jajjabaattuun isiniin jedha. Akkan nagaa keessanii jira galata rabbii. Har'amee dhaamsa wayiitiin isinii qabadhee dhufee akka gorsaattis ta'e akka dhaamsaatittis ta'e akka of eeggannootittis ta'e jechuudha. Wanni kun nuti jedhan kunootiin hin hafuu jette Oromoo yoo mammaayitu. Akkasanii maaliif mammaayitii hoonaan jettan wanni duraan miidiyaa irratti dhagayaa turre. Ani akkana ta'ee birrii narraa nyaatamee akkanatti sobamee birrii narraa nyaatanii si fuudhanaan jedhee akkana birrii narraa nyaatee akkanatti waan hojii ijaarannee nagatee akkanatti hojiin qabeenya horannee nakaatee yeroo jedhan miidiyaa irratti hin dhageenye. Alhamdulillah rabbil alamin nurra ga'uu baatus jechuudha. Maaliif jennaan har'a ka waanuma qabatamaan arge jechuudha. Wallaahi isa sobaa osoo hin ta'in isa qabatamaan isa namumaan qaamaan beeku irra waan ga'e jechuudha. Wallaahi wanna kan soba isinitti hin fakkaatin. Wareessuuf jetti loonaan jettan hin dandeessan garuu isa dhugaati. Wallaahi isa dhugaati. Maas seetanii micayyoon warran bira kana hojjedhu firri isin bira hojjettu warra soddaati. Warra soddaati. Isin takka immoo intala warra isii bira hojjetti, isin immoo haadha isii bira hojjetti. Maas seetan Beeruut irraa hin garaana dhufti gara Dubaay jechuudha. Gaafa garaana dhuftu namaan wal bartee namni isin barte immoo Su'uudii. Suudii jedhu lammii Suudii osoo hin ta'in lammii Itoophiyaati. Ijoollee biyya keenyaati wal baranii bilbilumaan FB marraa wal baranii hojii haasaanii bakka. Osoo hojii haasaanuu birriitti erguu jalqabdee. Ani Suudii jira isin asii birrii biyyatti ergiti akkana waan akkana hojjechiisaa jira obboleessa kiyya jedhaani. Isin asii birrii itti ergitii bakka tokkotti mana ijaaranna jedheeniin. Gaafa gallu mana keenyatti gallaa jedhaan. Ishii jettee siileen birrii itti ergiti amante. Waa hedduu hojii haasofti. Qaamaan waliin beekani bilbilaan malee. Fotoo walii erguu malee. Achiin gaafa kaan mucattiin tun waggaa 3 lakkoofsifte. Waggaa 3 lakkoofsifte jechuudha. Osoo mana jiru dhufte. Achi nama gaafa kaanii mucayyoon tun ani biyya gala bakka amma karoora qabatanii biyya galuuf. Mucayyoon sun osoo karoora isiin hin qabatin jidduma san haatis jala amrii taate boo'icha haadhaas hin deemne asumatti haftee. Amma gaafa kaanii isa kana ani biyya galaa bakka biyya gallaa atis galii jedhaan. Biyya gallaa atis galii birri harka qabdullee ergi isin galaa atis galii jedhaan. Inni dura galee achi amma gaafa kaanii amma ta intala bira hojjettu tunis deemuuf gisee tokko deemuuf intalaa fi warri haadha isiiti. Isin tun amma haadha isii bira hojjetti. Hin deemna jennaan jarri lachuu. Tun hin deebi'a jettee deemti ijoollee qabdi. Intala bira hojjettu tun ijoollee kiyya ilaalee deebi'a jettee deemti. Isin sun immoo waggaa sadaffaa seentee ji'a jaabichaarraa hojjettee waggaa tokkoo fi ji'a ja'a hojjettee jechuudha. Kontiraata waggaan tokkoof ji'a ja'a nafaa fi miira fiizaa. Achi gaafa kaanii horrii tuun darsumalsi tikkeetti dhaqaaf gala murattee deemaa jirti. Intala bira jirtu tun. Isinis akkasuma waan deebitu se'anii muraniif horrii. Gaafa muraniif inni kun maal godhaa baqqaan deebituu maal gootaa deebitaa birrii waan qabdu sirratti ergi koottuu jedhaan. Birrii waan qabduun xot gootee akkaawuntii isaarra ergite. Isheen tun hin gorsiti garuu gorsa isii tanaa hin dhageessu ture. Namni tokko yeroo gorsaan akka waan nama san miqqaanyitee sitti fakkaata.
itti fakkaate. Indiddee yeroo tokkoon al tokko yeroo 100 ergite fa'a jira jetti mucayyoon hin argiti. Nama tokkorraan ergatan gabayaa gurraacharraan. Akkasin isiniin jedhaa achi gaafa kaanii hin gala. Jedhani tunis hin galatti bakka guyyaa tokko godhaniif tikeetti jira lamaaniitu ijoollee kanneen. Silaa wajjuma wajjin deemaa jedhanii guyyaa tokko godhanii fi hiqaallee wajjuma bakkuma tokko kaargoo godhatanii guyyama tokko asii ka'anii shirshir jedhanii asii deeman. Gaafa deeman tana wajjin deemti tana abbaa warraa achitti eegaa. Amantaan bira hojjetu wajjin deeman abbaa warraa achitti eegaa. Isii tanoo achi geettu bilbila siggeetti godhe cufate gaakuu. Ka birri irraa nyaati ka kootu jedhuun. Ka waggaa 3 mulu wajjin haasa'aa turan. Gaafuma isiin achi gabbuutu san bilbila cufate. Rabbiin balaa akkanaa namarraa haa qabu. Bilbila hin cufatee micattiin ani ka biraa deemee jette bakka bilbilli hin dalagu ani biraa deemee gara maatiitti dawwali kaa jedheeni biraa deemee akkuma taatee maatii dawwaltee ganaa dura maatittuun himne. Ganaa maatii dawwaltee maatiin obboleettiin abbaa warraa wajjin dhayitee buute jette. Amma kaa mucayyoon hiqaa wajji ergame kun maqaa isiitiin ergame. Gaafa kaanii yoo dawwalu bakka mucattii samuun homaan dalaguu jette. Bilbila kanarraa kaasee obboleettii mucattiin bakka ebbiddi jettee maraachumaaf kaatee akka taatee wayyooftee gorsaanoo maaluunu amma kaa deebitee gamaa bilbilli isaan dalaguu bilbila qayyaratee inni bilbila cufatee gaafa sawwarraan ani galeen deebu jetteeni tikkeetti bakka dhaqaaf gala ka muraniif mucayyoo taa wajjin ani deebi'u heerumuu edaa jennaan tikkeettiisii ka dhaqaa ka deebisaa san kaansal godhanii jechuudha warri hin deebitu silaa jedhanii. Hin deebi'uun deemtee hin heerumaan deemte gaafa chigeetti bilbilli cufate. Amma ganaas deebitee deebi'uu edaa tikkeetti naa ergaa jettee warratti dawwaltii jechuudha. Mee rakkoo hagana wanni kana caalaa nama maraachuu hin jira. Ufumaa harkaan badii keessa seenuun hagana nama miidhaa jechuudha. Yeroo baay'ee namoota hedduuf gorsa ta'a wanti kun dhufeegaa wallaahi dhufeegaa rabbiin isin haa eegu garuu kanama eegu rabbuma isinillee haga dandeettanii dhufeeguu dandeessan. Kun waan harka keessanii godhamu namni hin dogongora takka dogongortanis 2-3 deebitanii hin dogongorina. Isinin jedhaa obboleeyyan kiyya wallaahi biyya namaa biyyarraa dhuftee sanuu haati sii jalaa boqattee osoo boo'icha haadha sii hin dhaqin asitti haftee birrii isiitti nafne nama sanii walitti hin dabalamne waa lama dhabdee jechuudha. Lama dhabuun lammii dhabuudha jedhanii. Wallaahi maaliif eenyumaayyuu namatti dhaga'ama garaa nama guba. Ati bakka kana guutii bulaatti hagam sitti dhaga'ama. Ka biyya baateef maaliif waan tokko yeroo itti dadhabnee xaarru bu'aan isaa firiin argamu dirqama keenya ta'uu qabaadhaaf xaaruu qabna. Xaarreen dirqamoonni xaaruuf keenya ta'uu qabaadhaaf xaaruu qabna. Maaliif nama ta'eef hin amanin ilma namaati wallaahi ilma namaa hin amanina. Ilma namaa hin amanin. Ilmi namaa ilma namaati hin jijjiiramu. Rabbii tokkocha malee namni hin jijjiiramu. Nama guyyaa keessa waan jijjiiru hin beektu. Isa kana ta'eef hooka. Kanarraa osoo of qusanne baay'ee bareeda obboleeyyan kiyya wallaahi. Isiniin jedhaa maaliif namni tokko nama lama hooka. Namoonni waan akkana irra argaman meeqa kamtu jira karaa kanarra ka jiran. Ka booddeen isaanii boo'icha tokko booddee isaanii maraatuu ta'u. Yaa Rabbi nama haa oolchu. Wallaahi Rabbiin isin haa eegu ufeegaan isiniin jedha. Ufeegaa Rabbi isin haa eegu isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Kanumaan isinii himuuf dhufee gorsi kiyya kun yoo nama takka fayyada ani ajirii irraa argadhaa jechuudha. Akkasii obboleeyyan kiyya nagaa naaf turaa viidiyoo biraatti walitti deebinu nagaa naaf ta'an isiniin jedha.